Gaanoteraapist Ermiyaas Tashoomaan jedhama. Har'a waa'ee fayyaa marrimaan ilaalla. Marrimaan keenya bu'uura fayyaa keenyaati. Sammuu isa lammaffaas jedhamee beekama. Dhibeewwan hedduu marrimaan keenya wajjin kan wal qabatanidha. Fakkeenyaaf goggogiinsa garaatiin akkasumas sammuu dadhabinni cimaa isinitti dhagahama taanaan akkasumas sammuu yeroo midhaan nyaattan garaan keessan afuufama taanaan garaan keessan sirriitti qulqullaa'uu qaba. Marrimaan keessan sirriitti qulqullaa'uu qaba. Kanaafis sammuu maayikoovichiin keessa keenya sirriitti qulqulleessuu fi fayyaa marrimaan keenya eeggachuudhaaf baay'ee nu barbaachisa. Akkasumas sammuu inni biraa ispaayirooliinaadha. Ispaayirooliinaan kun wantoota qaama keenyaatiif barbaachisan hunda of keessatti qaba. Vaayitaaminiiwwan akkasumas immoo miineraaliiwwan hedduu waan of keessatti qabuuf keessa keenya qulqulleessuun akkasumas immoo haala fayyaa keenya sirreessuu irratti gumaacha guddaa qaba jechuudha. Kanaafuu oomishawwan kana eessaa arganna yoo jettanii yaaddan addunyaa mararratti biiroowwan waan qabnuuf biyyoota Arabaa irratti, Awurooppaa, Ameerikaa akkasumas immoo biyya keenya Itoophiyaa keessatti oomishawwan kunniin sirriitti argaman dhaabbanni keenya biiroowwan adda addaa biyyoota hedduu irratti waan jiruuf achirraa argattu jechuudha. Gaaffiiwwan dabalataatiif karaa waatsaappiin ergaa nuuf erguu dandeessan.